Sifanni amantaa kiristaanaa uumama addaam nama jalqabaa yoo ibsu uumaan qobummaa addaam argee gargaartuu akka taatuuf dubartii uume. Dubartii jechuun foon kee foon koorraa, lafeen kee lafee koorraa jechuudha. Sababni hiika moggaasa kanaa dubartiin kan argamte lafee cinaachaa addaam irraa waan ta'eef addaam ofiisaa isheen dhiirarraa argamte waan ta'eef dubartii haa jedhamtu jechuun dubartii jedhamu ishee kitaabni qulqulluun ni ibsa. Dubartiin uumama isheen addunyaa miidhagsite kun jireenya ishee keessatti bu'aa bayii fi dadhabbii hedduu qabdi. Hawaasa dhiibbaa dubartii irra ga'u salphisuu fi furmaata fiduu barbaacha dubartoonni karaa garaagaraa sagalee isaanii dhageessisaa turan. Dubartiin uumamaan kennaa haadhummaa kennamee fi wajjin wal qabatee baay'inaan itti gaafatamummaan mana keessaa kan ishee godhamee fudhatama. Mana qulqulleessuu, daa'ima guddisuu, maatii kunuunsuu fi itti gaafatamummaa hawaasaa ba'achuun hojii guyyaa guyyaa dubartoota addunyaa ta'ee tureera. Har'as taateen kun itti fufee jira. Akka lakkoofsa warra Awurooppaatti bara 1857 warshaa huccuu Ameerikaa Niwuyoork Siitiitti argamu tokko keessatti dubartoonni qacaramanii hojjetan humni isaan warshicha keessatti baasan kaffaltii xiqqoo isaaniif kaffalamu waliin waan hin madaalleef diddaa isaanii dhageessisuuf dirreetti bahuuf dirqaman. Haaluma walfakkaatuun bara 1908 keessa dubartoonni 15,000 ol magaalaa Niwuyoorkitti sa'aatii hojii akka isaaniif fooyya'uu fi dhiirota waliin qixa'utu hojjetanii kaffaltiin isaaniif kaffalamu gadi aanaa waan ta'eef kunis akka isaaniif sirratu dirreetti bahuun diddaa isaanii geessisan. Guyyaa kana sababeeffachuun dhaabbanni mootummoota gamtoomanii beekamtii kennee fi ayyaana waggaa ta'uun hamma irraatti kabajamaa jira. Lammii Ameerikaa kan taate Kilaaraa Zeetkiin qabsoo jechoota mirga dubartootaa gooteen akka lakkoofsa warra Awurooppaatti bara 1909 Sooshaalistii Paartii Ameerikaatti guyyichi yaadatame akka oolu taasiftee jirti. Bara 1910 Deenmaark Kooppenhoogaan yaa'ii hojjettoota dubartoota idila addunyaa irratti dubartoonni 100 ta'an biyyoota 17 irraa walitti dhufuun mari'atan. Kanaanis haalli guyyicha yaadachuu fi gaaffii dubartoota biyyoota adda addaa keessatti ka'an kan waliinii gochuun itti fufe. Jaarraawwan hedduuf dubartoonni gara siyaasaatti galuun dhorkaa ture. Kanaanis waraana addunyaa jalqabaa irratti dubartoonni Ruusiyaa hiriira guddaa mata duree nagaaf daabboo jedhuun taasisan. Yeroo sanatti sirni mootii ture aangoo waan gadhiisee tureef bulchiinsi yeroodhaaf ture sun dubartoonni filannoo keessatti akka hirmaatan eeyyame. Guyyaan dubartootaa sadarkaa idila addunyaatti kabajamu kunis sirna garaagaraan kabajama. Bu'uura manni maree biyyatti guyyaa kana dubartoonni guyyaa walakkaa akka hojjetanii fi guyyaa walakkaa akka boqotan murteessus hojiirra oolmaan isaa garuu hagas mara hin mul'atu. Xaaliyaanitti guyyaan kun abaaboo mimoosaa jedhamtee beekamtu waliif kennuudhaan kabajama. Ameerikaatti ji'a seenaa dubartootaa jedhamuun beekamtiin kan kennameef yoo ta'u gumaachi dubartoota Ameerikaa ni kabajama. Guyyaan dubartoota addunyaa haa kabajamu malee miidhaa dubartootaa har'as dhabamsiisuun hin danda'amne. Dhaabbanni fayyaa addunyaa bara 2021 odeeffannoo baaseen dubartoota sadii keessaa tokko irratti miidhaan qaamaa yookiin miidhaan dirqiin gudeeduu irratti raawwatamu isaa saaxileera. Kunis dubartoonni umuriin isaanii 5 fi isaa ol ta'e miliyoona 736 irraa miidhaan gahee jira jechuudha. Paakistaanitti miidhaa doorsisnii fi sodaachisuun irra gahus dubartoonni hedduun garuu guutummaa biyyattiitti sagalee diddaa isaanii dhageessisanii jiru. Meksikootti miidhaa dubartootaa dabalaa dhufe ilaalchisuun dubartoonni 1080 ol ta'an bakkeetti bahuun sagalee diddaa kan dhageessisan yoo ta'u kanneen keessaa 60 kan ta'an daandii gubbaa irratti ajjeefamanii jiru. Bara 2017 mata duree anis jedhuun miidhaa dubartootaa kamiyyuu balaaleffachuu fi dhabamsiisuuf namoonni miliyoonaan lakkaa'aman fuula miidiyaa hawaasummaa isaanii irratti sagalee isaanii dhageessisaniiru. Ta'iiwwan garaagaraa addunyaa keenya mudataniin jalqaba miidhamoo kan ta'an dubartoota yoo ta'an mul'ata. Kanneen keessaa jijjiiramni qilleensaa isa tokko. Haalli jireenya dubartootaa immoo irra guddaa qabeenya uumamaatti kan maxxane waan ta'eef dhiirota caalaa miidhaa jijjiirama qilleensaa dhufuuf saaxilamoon ta'uun isaanii qorannoowwan garaagaraa ni mirkaneessu. Yaaddoo fayyaa addunyaa kan ta'e weerarri COVID-19 qormaata kan biroo ta'uu isaa ni ibsama. Ta'us boru fooyya'aa gochuuf dubartootaaf carraa haqa qabeessa ta'e mijeessuun barbaachisaa ta'uun ni beekama. Bara kana guyyaan dubartoota addunyaa March 8 odeeffannoo dhaabbanni mootummoota gamtoomanii baaseen walqixxummaan kuurniyaa har'a itti fufiinsa boriif mata duree jedhuun akka kabajamu murteessee jira. Guyyaa har'aas guutummaa addunyaatti dubartoota ciccimoo ta'an yaadachuun dubartoota bor biyya itti fufsiisuu danda'an jajjabeessuun haala adda ta'een kabajamu irratti argama. Gama biraatiin guyyaa dubartootaa yeroo kabajnu guyyaa dhiirotaa 1919 kabajamu kaasuun keenyan oolu. Dhiironni miidhaa mirga dubartootaa dhiibuu hojjetan akkuma jiran dhiironni gaarii fakkeenya ta'uu danda'an maatii isaaniif hawaasa isaaniif gumaacha gaarii taasisaniif guyyaan kun yaadatamee oola. Biyyoonni 80 ta'anis fudhatanii kabaju.